warra ijoollee hiriyaa kiyya borree laayivii seenne soo mana kiyyallee waan hin jirreef baay'ee galatoomii kabajamii ijoolleen 1,100 wayii as jirtan kun ammallee mooneet fooloo tolchaanii isin galateeffachuu dhufte warra waan gaarii dalagee waan qabaratti illee toltuu argatu rabbi sinaa godhu kana qofaa miti mooneet amma istiidiyoo qopheeffattee kaameraa waan adda addaatu irraa dhata sanillee guyyaa tokko sagantaa qabne faamiliin keenya akka kaameraa dijitaala guddaa sii bitanii fi dalagaa keessatti deemtu akka abdii sirraa qabna. Ijoolleen kalee galgalallee beeksisa doolaara 1,000 birrii 100 Itoophiyaatiin waadaa seenanii jiru sanillee ganaa keessan hin barreessinee fi hin barreessa fi kanumaan wal qabatee rakkoon tokko jiru mooneet si wajjin jirra si jajjabeessina. Si qofaa miti ijoollee Oromoo hundi kamiyyuu nama waan gaarii qabu isaatiif hojjeta. Akka carraa argane hin jajjabeessina hamtuu nama ani qabu hin beekanii. Warri darabsullee hin beeka. Nama hammeenya nama qabu miti nama gandaaf laga bakka itti dhalate irraa polotika irraa bakka fedhe waan fedhe odee gareerraa rakkoo dhiiraa fi dubartii ta'uu isaatti irraa rakkoo qabu miti. Si jajjabeessinaa si waliin jirra. Keekii yoo nu murtee nu geggeessite booda yoo mana galle galti keetirra dhufne natti tola. Bakka aduu muri keekii. Anaaf uummanni Oromoo namni kamiyyuu xiqqaa guddaa fokkisaa bareedaa osoo hin jedhin hunduu anaaf tokko dhiiga kiyya hedduun nama kabaja hedduun nama rispeekti godhaani waan xiqqaarratti yoo namni wal galateeffate waa hundaa argatu galatoomii badhaatu kanaaf asiliin immoo dhugaa dubbachuudhaaf yoo aares walumaa dhukkee nurraa kaasaa yoo toles hunduma keenyaaf ta'an nama jabaadha. Namni yoo dogoggora jiraatu wal gorfata wal sirreeffata asii obboleessa kiyya baay'ee kabaju baay'ee jaallatanaaf jiraatu umurii dheeratti jedhaani amma galatoomaa jechaa keeka muruuf deemna. Ko'uma jirtaaree mana. Guutaan keessumaa baay'ee jira. Laayivii qophama seenaa. Keeka mul'ata miti. Kabaja keessanii dhaabbattee turaan asii faamilii gadaa guddaa irraa qabdee nyaata jiraata. Umriidhaaf dheeraadhaan kabaja kabajni kun mana beekamtii keessanii galatoomaa. Maal jettaa siloo? Maaf amma hin jiru. Amma hin jiru. Yaa galatooma isin dhaqamsiisa. Bakka faamilii si bira jiru nu dandamsiisa. Ijoollee si bira jiran nu dandamsiisi yaadan bakka kenna bu'i. Tole kunoo nan qoodaani. Xiqqoodha. Galatoomaa asii. Timan design nabira jirti. Okay. Galatoomaa fada. Oh. Afaan kai. Ani leni nyata kalau kecil. Galatoomaa ambu hebat. Waras jala jirta illee follow godhaa namni 2,500 gaataamee kana fayyadama. Sarara kanatti fayyadama faamilii isaa. Asli. Wow. Yaadu. Mana tahu yaadu. Asli family gitu gerak. Ya dari jimbere jira. Bishaan dulu jiru. Lu bishaan dulu. Isinya kan lu bishaan dulu. Benar ini. Bishaan kayak rumah dengan dengan. Kenapa ini tahu saya? Tiga tuh kan orang baik jadi buka. Jira kan sana mengajar. Tadi rumah lagi tahu saya.
Maayete. Asli naaf haa galateeffatan namoota isaati naa galateeffadha indee waan ta'e jaalala kabaja asli yoo nuti moone keekii fuula wal balleessita. Adabbii. nyaadhee dhugaadha. keekii waliin laqsiifnaa. እስኪ ዛሬ ደግሞ እችን ቻሌንጅ እያየን ነው። ኦኬ ያው ይሄ ወፍራም ነው ይችላል ሰውነት Oh my god. Hey, ጎበዝ ነው የሚመስለው ሰውነቱ የሆነ ጎበዝ ዋው Yeah. ጎበዝ ምችል አይመስለኝም ضعيف ዋው ውስጡን ራሱ ይጫዋል ዋው ይሄ ጎበዝ ነው ይችላል ጠንካራ ነው ሰውነቱ ያጅሬው የዱባ Yeah.